Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Aboo maa kophaa fittaasu itaa bibi. Hawa mee nan dhiisi mee obboleessa Maal taate? kiyya. Nan dhiisi mee ayaa obboleessa kiyya. Ammee maa mee maalin itti balleessee? Mee Maammee maalin itti balleesse? saahiba kan kee. Ee saahiba Hojii kiyya galtan hojii gallu san. Mee Ammaan maal isin jee ammaan isin jee tura mucaa kana jalaatis gabbaayii qabbanaayii duraan isii mimoo kam galanni harree dhuufuudhaa itti Oromoon duraan isii mimoo kam nama hin dhageessu mucaa kana jalaa qabbanaayii sitti hima sitti hima sitti hima nan dhageessu feetu maraadhu feetu huccuu darbii feetu kufuu baafadhu feetu shamiisa baafadhu annaan hin gaatu sii galee adeero Oromoo waan jette dubbii manguddoo ganama hidhanii galgala itti deebinee jette. Salaam alaikum maradhu aya. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa Nagaa. rahmatullahi wa barakatuh. Akkamiin nagaa? Fayyaadha. Maali immoo? Nagaa. Maal taate? Hawa mee na dhiisi obboleessa. Maali bar jiruun qabdu bar kafana Laa. dhoostee fiiguuf deemta. Maal taate immoo? Maali boo? Maali boo? Bismillaahi. Maali akkanatti oowwuun? Maal taate? Maal si qunname? Hawa maammee saahiba kiyya ka hojii gallu hin beektu. Maammeen hin beeku. Maal ta'e duuba? Maal ta'e? Maammee. Maal ta'e? Maal ta'a? Ah. Inni wanni maal ta'a? Jechuun maaltu Anaatu wayii haa qunname? ta'e na dhaggeeffadhu. Okay. Yaa obboleessa kiyya maammee kana biyyarraa kaanee hanga biyya tanatti wajji nyaanna wajji dhuyna an mucaa kana hedduun isa jaaladhaan. Eh. Sii galee? Namuu ni beeka. Ee ni beekta. Duuba maaltu hundi maal ta'e keessan. amma? Eh? Maaltu maal ta'e? Araarsos ni beeka hundi keessanuu ni beekta. Eh, eh. Eh, isin Maaltu maal ta'e saahiboota kiyya. Wanni ta'e siimu arraan tana tureewu sii galee yaa maammee aniin kun dalagaa irra hin jiru miiraan kiraa manaa gahee jira yaa maammee kiraa manaa nu barbaachisaati dalagaa irra hin jiru dalagaa tana naa barbaadi dalagaa gizee agarte alaaxuun natti himii hin jeen. Okay. Haa yaa boo. San booda hoo? Alaaxuun natti himii kan hin jeeni saahiba guyyaa kaleessaa wal bareeni inni fuudhee Naan dalagaa naqee jechuudha. Si Naan jijjiire jijjiire. jechuudha. Anaan jijjiire. Sii galee? Okay. Rakkinni kana. Duuba Biyya kanumaa ana takkatti kanumaa takkatti kafana sii facaasee sii fi asii jiraatu ammati. Awoo maammee hangan an jaaladhu anaatu beeka. Ni beeka inni garuu waan akkana. Awoo dhiisi anna keessaa bee jira maammee hin barbaadu anna keessaa bee jira. Qabbana mee wayii siima qabbana asirratti mee. Mee waan takka kan si gaafadhu jira asirratti. Obboleessa kan kee hedduu jaallatame dura. Ana eenyu jaaladha ani Ammoo dhiisi dhiisi. ammoo eefa kana sii godhe. Laa anna keessaa bee jira maammeen an akka feetin jette anna keessaa bee jira dhiisi. Duraanuu ati rabbii jecha hin jaalannee jechuudha faayidaaf jaalattee malee. Wayii awoo hangaa namni akkuma namni wal jaalatutti hin jaaladheen hin jaaladheen bas an saahiba kiyyaa mucaa kana biyyarraa kaanee hanga biyya tanaa wajji dhufnee taarii waa meeqa rakkoo meeqaa fi balloo meeqa hojii dabarse har'a akkanatti biyya tana namaa kana keessa na kaada jee ayyoom iyyuu yaadne sii galee anaa kiraa manaa dhabee mana keessa taa'u jiru dalagaa dhabeetiin jira hoo dalagaa gizee agarte natti miijii kan hin jeeni gar ni kofalta. Qabbana qabbana hawloo kiyyaamti qabbana maal si fakkaata erga guddaan keenya laal asirratti jaalalli qabna maashaallah karaa itti nama jaalallu hin beeknu ammoo. Ati amma jaalala bareedaa qabda jaalala kee das na jaa akkatti Wallahi hin jaalattu. jaaladha. Laakiin Wallahi hin ammoo jaaladha. karaa itti jaalattu wallaalte akkamitti naan jee. Tokkoffaa duraa jaalalli nuti jaalannu kannaa nuti namaa kennu godhaa gootii namaa nuti goonu rabbeechi ta'uu qaba. Ati akkana jechuun bara rabbeechi jaalattu hin jirtu jechuun nama kana bara. Dhugaa galatoonfatuu qabda ati waa hedduu taateef. Laakiin ammoo Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gaafa oduu deeman maal jaan? Jazaa nama hundaa kafallee jira. Ta'a Abubakrii malee. Ta isaa immoo Rabbi nurraa kafaluu jaan. Namni tokko gaafa waan takka si tola tola oole. Si galee waan san caalu galata galchiif. Yoo hin qabaanne immoo du'aa godhiif jaan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Maammeen saahibni khayra kana wallaalee haa jennu. Ati hoo maal si wallaalchisa yee? Tokkoffaa duraati. Ati maammee Rabbi si jaalatta moo akka inni galata si galchuufi? A'aa bar Kan wal qofa naa jaalatu. deebisi, kan qofa naa deebisi. Ati rabbi achi jaalatta moo akka inni galata sii galchuuf jaalatta? Namni gisee wal jaalatu gaan rabbu an namni kanuma wal wal Akkuma wal jaalatan jaalata, eewwaa. rabbiin waan jaalatuun godheera. Rabbiin ni Dhugaa. jibbaa nama wal jaalatu. ni Hin jibba. jibbu, hin jibbu. Duuboo maal Rabbiin jechuudha? maal jaa subhaanahu wa ta'ala wal jaaladhaa jaa. Laakiin karaan itti amma nuti irra guddaan keenya waliin godhu jiru maal ni beektaa? Jaalalli qabna karatti nama jaalallu hin beeknu. Tokkoffaa duraati wal dhufne, wal barra, wal jaalanna, waa walii goonu. Gaafa xiqqaan Qoy, takka. qoy, qoy, ilaal. Ayyee, ayyee, ayyee. Jaalalti tun karaa qabdi. An jaalala Karaa tana qabdi, karaa qabdi. Silaa karaan isiidhaa karaa sirri deemu jiraate arra kafana kana facaaftu. Rabbichi silaa duraan jaalatte arra kafana kana facaaftu. Tokkoffaa duraati rabbichi jaalachuu dhabuu kan keetiitu arraan tana akkasii maalacha. Tokkoffaa duraati maal isin jedhanii beektaa? Jaalalli qabda maashaa Allah. Karaa itti nama jaalattu immoo karaan si garsiisa. Karaan itti jaalatu qabdu maal ni beektaa? An saahiboota hedduun qabaa saahiboota kana gizee itti ilaalle an nin jaaladhaan garuu wallaahi dhiisi an saahibumaa hin qabu dhiisi. Akkas hin jeen akkas hin jedhu salaam akkas hin Laa laa jeen. dhiisi. Ilmi namaa hanqina hin dhabu. Laa Tokkoffaa an duraa. jaalala an gizeen jaaladhu miqqanyaa Faami. maa namatti yaadu. Faami asirratti waan siin jaa. Jaalala bareedduun nama nama jaaladha sii galee an. Faami yoo dirqama hayyuu hin taane hayyuu ta'uu qaba. Faami yoo dirqama hin beekne beekaa ta'uu qaba. Beekaa ta'uu qaba. Nuti akka ilma namaa yaadu nurra jiraata akka islaamaa yaadu nurra jiraata. Rasuul sallallahu alaihi wasallam nam tokko ggaa tole isinitti oole waan san caalu nu galata galchaaf yookaan immoo du'aa godhaaf jaan. Maameen irra du'aa illee siin goone siin illee galtoonfanne haa jennu masalan. Sii galee ati ammoo rabbi jechuu wanta kana tokko jaalatte sii galee gaafa faayidaan isin gidduu dhumtellee ati rabbummaa achi duraan jaalatu jirta. Maammeen kun qoy ni dhageesse moo gaafattee jirta waan kana akka inni godhe? Ni dhageesse moo gaafattee? Jechuun gaa ni dhagee. Ni dhageessee mi? Eewwaa. Ala naman amanuutu natti hime. Nama amantu. Naman amanuutu natti hime. Maashaallah. Maashaallah. Ati amma dogongora guddaa tokko qabda. Gaafatu sirra jira taa'u tokkoffaa irratti. Inni lammaffaa immoo zanni obboleessa tolu. Maaliif godhe? Dhiironni sun irra rakkatee jira. Itti balleessuu qabda. Faayidaan jiruu duniyaa yoo isin jidduu jiraatte faayidaan jiruu duniyaa yoo isin jidduu jiraatte gonkumaa namni ilmi namaa si qofaa miti. Nama hawaasa keenya kanarra wama kana kanaa bu'u jira. Wama kana kanaa wal bulchu jira. Si galee ammaan tan rabbi si jaalachuu sirra jiraata rabbi si jibbuu sirra jiraata. Si galee rabbi si jaaladhu rabbi si jibbi. Maammeen faayidaa duniyaatiif wal jaalattaniiti ara tola sitti ooluu baannaan ana tola hedduu nutti oole itti himutu jirtaati. Tokkoffaa dura kheyrii fi jalaa qabdu balleessite. Maaliif himannaa akkanan ta'eef akkasin ta'eef gaafa wal dhabbiin dhufte akkana jechuun dhufu. Maaliif alaamaan jalqabaa rabbi si jaalachuu dhabuu keenya irraa kan ka'e. Silaa rabbi si jaalannee maammee yoo irraan tana waan fedhe nutti illee si qofaa miti hawaasni keenya guutuun wal bara wal jaalata waliif tola oola. Gaafa immoo rakkoon nuti xiqqaan tokko jidduu dhufe angaaf sana akkas ta'eefi angaaf kana akkana ta'eefi akkana godhe jennee haasofnu ta'a. Garuu kun ammoo alaamaan itti jaalannu alaamaa sirrii ta'uu dhabuurraa. Alaamaan sirrii kami? Kan Rasuul sallallahu alaihi wasallam itti nama jaalatan jaalatu nuti akka Islaamaa yaaduu nu jiraata. Rasuul sallallahu alaihi wasallam akkamiin nama jaalata? Akkamii akkamii nama galatoonfata? Si galee nama jaalachuu nama galatoonfatu namaa ta'uu. Gaafa immoo naa taate ansii ta'uu waan dhabe maaltu si aarsa? Duraanuu rabbichi naan taane jechuudha. Silaa rabbichi naa taate sin aarsu. Maaliif yoo jettee? Ahaa duraanuu rabbichi hin ta'eef. Si galee ammoo namnummaan kunuu maal ta'uu qabdi? Yoo inni wallaalee obboleessaaf uzrii kaan jechuun hin jirtu. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam obboleessa san tara 70 uzrii kaaf hin jirtu. Masalan akkana yaada kana yaaduu dhabuu danda'a. Si galee namni sun rakkataa sirra ta'uu danda'a. Si qofaa miti hawaasa keenya keessallee wanni jiru maali? Waan kana dhibdee kanaan namoota jira. Hoggaa rabbi nama jaalatu obboleessa keenya jaalatamaa jaala bareedaa qabda. Hoggaa rabbi nama jaalatu rabbichi nama jaaladhu. Hoggaa waan takka jibbitu rabbichi nama jibbi. Namni akka tolu si ta'uuf hin barbaadin. Akka namni si galatoonfatu hin barbaadin. Laa nuriidu minkum jazaan ee walaa shukuraa. Jazallee nun kafalinaa. Nullee hin galatoonfatinaa jaanimi. Suftii munaa kanaami. Ati gaaf maammeen tola natti noollee ettee bar darsa facaasu jirta. Rabbiin tola sitti oolaati. Maammeef tola yoo tolte rabbii tola sitti rabbii maammee jaaladhu. Rabbii maammeetiif maammee jaaladhu malee maammeen akka galchi galtuuf hin jaalatiniin sin jaa amma kam. Wallahi bakka an wallahi disna jee wayinar bakka maammeen sun akka fedhe bakka dhiisee. Lakki qabbanaay malee amalee qabbanaay malee amalee amalee qabbanaay malee amalee qabbanaay amma karaan si galeemi karaan si galeemi hawaasa keenya illee kanaa miidhu jira jechuudha. Dhiisee dhiisee ammaa ammumaa dhiisee. Ammallee wanni sin jedhu dhaggeeffadhu maammeen kun yoo dhiifamaa si kadhatu si dhufe. Rabbichi jaalattaami rabbi deeffadhu amma duraa rabbichi hin jaalatin nama rabbi deeffadhu maammee yoo rakkatee si dhufe rakkoo baasi yoo ammallee dhufee waan sanarra dongora san beekee dhugumaan wanni sun dongora ta'e dhiifama isa kadhate dhiifama godhiif obboleessa keeti zannii duubaan batin dhaqi gaafadhu maal sirraa bada maammee wanni sun dhuguma maaliif goote jee gaafadhu si himuu danda'a ammoo duubaa zannii battee gisee akka darsa facaaftu kana kheyrii keetillee obboleessa kiyya ifi balleessu jirta siin jaa Akami dubbiin kiyya koo wayin sirallee dheeresse. Sirallee beeku san ta'e jaalala qabu. Ammoo gadi silaa nama nagaati darsa facaasuu kan ilaalee xumse dubbadhe. Wallahi awoo rabbii awoo rabbii si haa milkeessu wallahi. Aamin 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 aamin. Awoo wallahi rabbii si haa milkeessu. Aamin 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 aamin. Wallahi baata akkana irraa buufte ni beekta. Aamin aamin aamin. Wallahi bakka. Rabbi malee baa addunyaa karaa siraa buusu. Bakka bar wanni hundi beektaa natti confused ta'eetiin hedduu takka bakka namumattuun dhiyaadhu jeen ture. Garuu alhamdulillah. wallahi. Amma karaa agartee? Eh, wallahi. Maashaallah. Shukran maashaallah. wallahi. Rabbi karaa arguudhaaf. Hayyee, kheyri. Obboleen Islaamaa kana gaa'ee nuti waggaa waan takka jaalannu. Yeroo hundaa'u beeka hawaasa keenya keessa wanni miidhu jiru waan akkana kana. Oggaa namni tokko wal jaalannu wal jaalanna itti dhiyaannaa waa jettuun gaafa rakkinni xiqqaan tokko jidduu dhufe kanamoo anaatu bariif xiqqeesse anaatiif tuffachiise anaa maariif godhe darsa facaaf. Obboleessi Islaamaa kun nurraan barbaachisa. Obboleessi Islaamaa kun nurraan barbaachisa. Wanni jaalannuuf alaamaan nuti jaalannuuf rabbichi ta'uu gaaddisa guyyaa akhiraa san qofa barbaadu ta'uu nurra jiraata. Nama oggaa si jibbe jaalachuu, oggaa ammoo inni si mure maxxanfachuu, oggaa inni si dhoowwate kan nuuf nurra jiraata. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu.